Rabbii nuuf gargaarsifanne tola isaatiin galma keenya Hamiltan TV bananne hamilee ummata keenya. Hamiltan TV bananne hamilee ummata keenya. Dagaagsituu afaan keenya kunuunsa aadaa jireenya. Dhalootaaf taana fakkeenya fedha isaatiin galma keenya. Ifaadha fuuldurri keenya bu'aa badhaasa nageenya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawwattoota keenya TV Hamiltan bakka jirtanutti، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ammallee walitti deebine mata duree gorsa ergaa وسائل الثبات على الدين في زمن الفتنة، zamana yeroo sila fitnaan ikhtibaarri mokkoroon garaa garaadha diinii kana keessatti nama mudatee diinii kanarraa nama muceessuu, irraa nama dabsuu, nama laamshessuu barbaadu kana maaltu nu gargaara jedhu kutaa arfaffaadha. Kutaa darbe keessatti sababaan wanni fitnaatti nama geessu kun maali isa jedhudha. Sanirraa haasofne, akka fedhinnaa lubbuu jala faa deemuu, waan akkasii kana kanarraa irraa haasofne, karaa bareedaa manhaja bareedaa gadhiisuudha. Kana kanatu bakka fitnaatti nama kuffisaa isa jedhudha. Har'a immoo insha Allahu Rabbi jedhe mee wantoonni immoo silaa utuu qabatame wantoonni nama gargaaru akka namni yoo fitnaan garaa garaadha rakkoon garaa garaa nama mudatee yoo jedhe maaltu nu gargaara laata, akka nuti diinan islaamii kanarraa akka nuti mucaanne, akka miila lammaniin gad dhaabbannee fitinaan fedhe qilleensi fedhe nama hin raafne, qilleensi fedhe kan akka nama hin raafne, akka nama hin dogongorsine maaltu nama gargaaraa isa jedhamu. Wasiilaan tokkoffaan wani nama gargaaru al-iimaan as-saadiq. Wanni diinii kana irratti akka irratti raggaanu, akka irratti gadi jabaannu wanni nama gargaaru iimaana jabaa. Iimaanni jabaa yoo jiraate, iimaanni dhugaan sun keessoon kun yoo jiraate jedhee, abadan namni musiibaan fedhe haa dhufu, rakkoon garaa garaa isaa haa mudatu, rakkina kan dhuunfaa haa ta'u, kan biyyaa haa ta'u, rakkina kan dhuunfaa isaa, kan maatii isaa, kan fedhe illee ta'ullee, iimaanni jabaan jiraatee jennaan namni walii gadi socho'uu hin danda'u jechuudha. Akkuma uummanni keenya beekamaadha, gisee uummanni Ahbaashii sun fitinaa garaa garaa fudhatanii hogguu jala dhufanu, rakkoon garaa garaa gisee uummata keenya, uummata islaamaarra gahu, uummanni keenya itti rukutamee, itti ajjeefamee, itti hidhamee waan tokko itti hin mul'anne jechuudha. Maaliif? Imaana jabaatu jiraachuu agarsiisa jechuudha kun. Imaanni jabaa yoo jiraatee jedhe, imaanni kiiloo kaasu, imaana isa ittiin waluma kijibanii, wal sobanii, wal bira darban utuu hin ta'in, imaanuma bareedaa, imaana keessoo, imaana eesuma kan nama bira nama dabarsu utuu hin ta'in, kan Rabbiin bira nama dabarsu san, kan qormaata nama dabarsu sun yoo jiraatee jedhe, inni yoo jiraate, inni jiraatee jennaan namni abadan fitinaa fedhe haa ta'u, fitinaan tokko isa argachuu, isa kuffisuu hin danda'u jechuudha. Maaliif? Diinal islaam jechuu kanatu allaham waddam, diinal islaam jechuun qaama ofiitii, dhiiga ofiiti jechuudha. Namni qaamni isaa hogguu tuqamee hin danda'amu kun. Isa kanaaf imaanni yoo jabaa ta'ee jedhee, imaanni jabaa ta'ee jennaan sabaata warri argatu warra imaanni isaa jabaadha jechuudha. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ثمرات illee qaba jechuudha. Imaanni jabaa kun yoo jiraate, yoo imaanni cimaa yoo jiraatee jedhee, imaanni dhugaan sun kan itti amannu Rabbumaan qofa, kan gabbarru Rabbumaan qofa, kan sodaannu Rabbumaan qofa, kan itti hirkifannu Rabbumaan qofa gaafa ta'e jedhee, arra duniyaa irratti iyyuu firee isaa hedduutu jira. Firee isaa namni Rabbiin Khaaliqa bichaa gabbaru, tokkicha Rabbii kana gabbaru, ofiyyuu qalbiin isaa kun aara galfii qabdis. Aara galfii qabdi. Jireenya gaarii illee isatu jiraate jechuudha. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. Warreen Rabbitti amananii imaana ofiitti immoo shirkii kan itti hin qabne, imaanuma qulqulluu Rabbumaan qofa kan gabbaranu. Shirkiin kan hojii isaanii keessa, jecha isaanii keessa kan hin jirre, jara kanaa warra jireenya gaarii jiraatu, warra qajeeludha jarri kun jedha Rabbiin. Namni imaana gaarii qabu ofiillee jireenya gaarii jiraata. Jireenya gaarii jiraata jechuudha. Ofumaayyuu imaanni dhugaan kun jiraatennaan hattaallee utuma alli kun itti dhiphatee jedhee rakkoon garaagaraa yoo qabaatellee, imaana jabaa waan as keessaa qabuuf, imaanni kun matoorii jabaa waan ta'eef jireenya gaarii jiraatas, jireenya duniyaa irrattis hayaata gaarii jiraata. Man amila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan xayyibaa jee Rabbiin. Kanaaf imaanni jabaa yoo jiraate duniyaa irratti jireenya gaarii jiraata, akiraatti illee itti milkaa jechuudha. Imaanni jabaa yoo jiraateyyi fatanaa garaa garaa keessa namni darbuu danda'a jechuudha. Yoo imaanni laafaa ta'ee jedhe, imaanni kan kiiloo hin kaafne yoo ta'e, fitinaa garaa garaa keessa dabarfachuu hin danda'u jechuudha namni. Imaana wanni jabaan imaanni yoo jiraate jechuudha. Kanaaf namni imaana ofii kana muraajaa gochuun barbaachisaadha. Akka milaata tawakkulli kan koo kun, ibaadaan kan koo kun, namni shirkii ofirraa eeguu qaba jechuudha. Namni Rabbii isaa bicha gabbaruu, Rabbii isaa bicha sodaatu, Rabbii isa irratti amrii hirkifatu, Rabbii waan hunda of hirkaa qabu waan tokko hin sodaatu hin jiru jechuudha. Fitnaan fedhe illee yoo isa mudate illee Rabbii isaa qaba waan ta'eef waa hunda jala darbuu danda'a jechuudha. Kanaaf inni jalqabaa wasaa'illi wanni nama gargaaru imaana ofii jabeeffachuudha. Akka imaanni kun gisee hunda wanni nama harkaa gadi adeemu yoo ilaaltanii, imaana kana kiiloo isaa gadi, imaana kana kiiloo isaa gadi deema laala. Gisee hunda imaanni kun, qaayidaan imaanaa kun yaziidu bixxaacaat wa yanqusu bilmacaasii. Imaanni yoo khayriin hojjetamee, xaa'aan hojjetamee, ibaadaan hojjetame kiiloon isaa wal dabala. Yoo immoo maasiyaan hojjetame gaduma deema jechuudha inni. Kanaaf maasiyaan garaa garaa kun imaana nama jalaa hir'isa. Gaafa imaanni hir'atee jedhe, imaanni kun gaafa hir'atee, imaanni kun gaafa dhabame immoo fitnaa garaa garaa keessatti namni kufa jechuudha. Bakkuma argetti mucaatee kufa jechuudha namni. Maaliif? Wanni jabaan tokko, alwaazee wanni jedhamu, wanni jabaan isa qabu tokko, matoorri jabaan tokko jalaa miidhameera waan ta'eef. Kanaafuu sabaata irratti akka diinii kana irratti gargaaru irratti nu gargaaru imaana ofii jabeeffachuu, imaana dhugaa sana jechuudha. Imaana munaafiqummaa miti. Imaanuma haqiiqaa san, wanni nuti gabbarru, wanni nuti sodaannu Rabbumaan qofa ta'ee amrii keenya hunda isatu of harkaa qaba jechuudha. Silumaa nuura bareedaa kana, islaamummaa bareedaa kana tola isaatiin, toofiiqa isaatiin nuu kenne jechuudha. Kanaaf yoo imaanni jabaan hin jiraatin, namni wanni inni bakka arge dhaabbatuuf, haasaa arge haasa'uuf, tarkaanfii hin taane fudhatuuf imaanatu dadhabee jira jechuudha isa keessatti. Malee namni imaanni isaa jabaan Rabbii isaa sodaata ka. Arraba isaa keessatti Rabbiin sodaata, ija isaa keessatti Rabbiin sodaata, harka isaa keessatti, miila isaa keessatti, qaama isaa hunda keessatti Rabbiin sodaata ka. Rabbi na gaafata, Rabbi na argaa jira jechuu beeka. Rabbi na dhagahaa jira jechuudha beeka waan ta'eef imaana inni jalqabaa jechuudha. Inni lammaffaa wanni akka diinii kanarratti ragga'uu irratti nama gargaaru ittibaa al-manhaj as-sahiih, manhaj as-sahaaba, karaa bareedaa kana, manhaja gaarii, karaa gaarii bareedaa kana hordofuu jechuudha. Olii gadi karaa arge xurree garaa garaa jala deemuu dhiisee karaa bareedaa sana, karaa sahaabaa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam, diinii bareedaa kana, islaamummaa bareedaa akkasitti ittiin bareennee jirru kana, sahaabaa Rasuulaa warra Rabbiin Nabi Muhammadiif sahaabaa ta'uu maraxee, isaan warra Rabbiin radiyallahu anhum isaan irraa jaallatee jiru, laqad radiyallahu anil mu'miniin jedhee Rabbiin irraa jaallatee jiru, isaan irraa jaallatee jiru, karaa jiraa qabachuu, karaa sahaabaadha jechuudha. Karaa sahaabaati. Alladhiina ittaba'uhum biihsaan laqad radiyallahu anil mu'miniin. Bootaa danuutti Rabbiin dubbate akka isaan irraa jaallate sahaabaarraa jechuudha. Sahaabaan warra Rabbiin irraa jaallate, hojii isaanii irraa jaallate jechuudha. Kanaaf manhaja bareedaa, karaa bareedaa, karaa sahaabaa, diinii kana jaratu dhaalee addunyaa kana hunda keessatti itti gaafatamummaa isaanii kana baatanii addunyaadhaan gahan jechuudha. Rakkoo hedduu jihaadaan, waa hundaan, da'awaadhaan. Kanaafuu namni akka inni itti sabaata godhatee diinii kana irratti ragga'u karaa manhaja beekamaa, karaa ahlussunna wal jamaa waan jedhu waan beekamu kana, karaa sahaabaati. Ahlussunna wal jamaa jedhamu karaa sahaabaa Rasuula alayhi salaatu wassalaam, karaa sana deemuu, isaan jala deemuu jechuudha. Kanaaf Rabbiin illee Quraana keessatti ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Namni karaa rasuulaa kana faallessee jedhe eega karaan qajeelumaa kun ifa galeefii jiru mul'ataadha. Siraat al-mustaqiim, karaan rabbii kun waadiha, mul'ataa isaati jechuudha. Isa kana dhiise namni xurree biraa, karaa sabiila al-mu'miniin, karaa mu'mintoota kaleessaa san dhiisee jedhu, karaan sun gara ibiddaatti isa geessa jedha Rabbiin Quraana keessatti. Fabihudaahu muqtadii, Nabi Muhammad illee nabiyyoota duraatti hidhadhu jedhe. Yoo karaa sahaabaa sana, karaa qajeelumaa isaanii sana yoo qabatee jedhe namni qajeele jechuudha. Karaa qajeelumaatu, karaa diinii kanatu karaa sana malee hin qabnu jechuudha. Kanaaf namni manhaja isaa kana, deemsa isaa kana keessattuu gisee firaqni garaa garaa heddummaatu kuni jamaa baluu, jamaa baluu, jamaa baluu jedhamee jedhamuun. Kanaafuu gisee kana faa namni manhaja kana, manhaja bareedaa, manhaja ahli sunna wal jamaa'a beekamaadha, inni manhajichi eegamaadha. Maasuum manhajichi, karichi maasuuma. Namni garuu maasuuma miti, namni mumkin hin dogongora. Mumkin shee abaluu dogongoruun hin mala, abaluu daa'iin sun dogongoruun hin mala, laakiin karaan inni kun karaa bareedaa, karaa dogongora hin qabne inni kun jechuudha. Kanaafuu namni kan ittiin mazzanamu abaluu fulaan, abaluu akkasii akkasii jechuun ta'in, manhajni sun, karaan sahaabaa sun, karaan sahaabaa rasuula alayhi salaatu wassalaam, karaa rasuulli keenya nu kaame sanarra jiramoo hin jiru, jecha isaa keessatti, hojii isaa keessatti mazzannee achirra keenya ilaalla malee abaluu maqaa baafatee achi baheen kun qiimaa tokko hin qabu jechuudha. Qiimaa tokko hin qabu. Yoo kayan yani warra sahaabaa jala deemu jedhee maqaa biraa baafatee dhufe, hojii isaa ilaalla jechuudha. Hojii isaadhaa, gocha isaa ilaalla. Kanaaf manhaja maasuuma jedhamanni kun, karaan inni kun karaa eegama, karaa rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam waan ta'eef, isa kana namni wanni diinii kanarratti gadi nama raggaasisu, namni gisee danuu, gisee garii nama tokko tokko nagartu, gisee garii khawarijaadha. Gisee garii immoo waan biraa immoo ta'e immoo maqaa biraa immoo baafate. Gisee hunda jijjiirrataa ta'a jechuudha. Kaleessa aqiidaa biraatii, adda immoo yaada biraatii. Kun maaliifi? Namni manhaja bareedaa kana, karaa bareedaa, karaa dirree bareedaa kana dhiiseetii walii gadi deddeemuun kun sabaata nama dhowwa jechuudha. Kanaaf diinii kanarratti akka ragga'u irratti nama gargaaru karaa kanarra deemu jechuudha. Karaa kanaafuu ummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka isaan jedhan, ganaa ummanni kan koo firqaa 73tti baatiidhaan. Garee 73 waan akkasiitti baatii, tokkitti bicha kan jedhataa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. 72 kan ibiddaati jedhan. Sahaabaan Rasuulaa gaafatanii, eenyu jarri sun jennaan, warra jamaa'aati. Maa ana alayhi al-yawma wa ashaabii. Karaan an irra jiru waan sahaabaan koo irra jiru. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Karaa koo qabadhaatii, karaa sahaabaa kan kootii qabadhaatii irra deemaa, karaa khulafaa kootii qabadhaa irra deemaa. عضوا عليها بالنواجذ, irratti ciniinaatii qabadhaa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. وإياكم ومحدثات الأمور, waan diinii jedhamee itti maxxanfamu kanarraa hundarraa fagaadhaa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Isa kanaaf namni akka fitinaa garaa garaa, fitinaan namni bakka kanatti kufu fitinaa shubahaa, yaada garaa garaadha, fikiraa garaa garaa dhufee isa seenu kanarratti, namni fitinaa akkasii irratti akka hin kufne wanni isa eeguu karaa bareedaa kana, karaa bareedaa kanarraa, karaa sahaabaa rasuula alayhi salaatu wassalaam. Ibaadaa tokko hojjechuu jenne, waan tokko hojjechuu jenne, akkam turanidha sahaabaan, akkam turan salafni gaggaariin, warri sahaabaa irraa dhalan, warri sahaabaa irraa immoo diinii kana dhaalanii jedhan, kamirra turanii, maalirra turanii, karaa kamii, jecha isaanii keessatti, hojii isaanii keessatti isa jedhuudhaan kana ilaaluu qabna jechuudha. Kana ilaaluu qabna, karaa sana jala deemuu qabna. Karaa sana jala yoo hin deemne bakka edda addaatti kufuudha dandeenya jechuudha. Kanaaf karaa muhaajirtootaa wal ansaar, warra Rabbiin irraa jaallate, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنهم, karaa Rabbiin irraa jaallate jechuudha. Isa kanaaf خير الناس قرني jedhanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, warra jaarraa duraa jiruu fi zamana Rasuulaa, warra ammallee itti aanu, eegasii warra itti aanu, jaarraa sadii jechuudha. Jara akkasii kana, warra akkanaa kana hordofuu, jala deemuu, manhajicha jala deemuu, karaa sana jala deemuu jechuudha. Kanaaf wanni diinii kanarratti nama raggaasisuu fitnaa garaa garaa akkana isa fitnaan shubahan garaa garaa ittiin seene, manhaja bareedaa kana, karaa bareedaa kana. Gadi dhiisanii deemuun barbaachisaa miti. Nabi Muhammadiin iyyuu alayhi salaatu wassalaam Rabbiin Quraana keessa fastaqim kamaa umirta. Akka ajajamtetti dhaabbadhu. Kanaaf diiniin keenya kun diinii waadiha. Diinii adillaadhaan ragaadhaan. Qul haadhihi sabiilii ad'uu ila Allaahi alaa basiiratin ana waman ittaba'anii. Karaa bareedaa, karaa mul'ataa gara Rabbiitti sina waama jedhiin aniif namni na jala deemu alaa basiiratin alaa ilmin beekumsaan karaa waadiha ta'e mul'ataa ta'e kana namni kana qabatee deemu hin mucaatu jechuudha. Kanaaf karaa kana karaa sahaabaa rasuulaadha karaan jaraadha deemu jechuudha. Abdallah ibn Mas'ud maal jedha? Man kaana mustannan falyastanni biman qad maata. Fa innal hayya laa tu'man alayhi alfitna. Namni jala deemuu barbaade, itti hidhachuu barbaade, warra karaa bareedaa irratti duraan duhe sana jala deemaa malee namni fayyaan jiru fitnaan laa tu'man alayhi alfitna. Fitnaan wayii itti galtee isa mucaachuun sana namaan galu jechuudha. Namni har'a hayaataan jiru eessaa beekama? Qalbiin ilma namaa kun jidduu Rabbii jira. Rabbiin akka fedhe gara gaggalcha. Kanaafuu namni hayaataan jiru mumkin irraa mucaachuun isaa hin mala namaan galu jechuudha. Wallahu aalam. Kanaaf Abdallah ibn Mas'ud as-sahaabiyyi al-jaliil radiyallahu ta'ala anhu namni hidhachuu barbaade warra duraan du'e warra duriitti hidhatu malee fa innal hayya laa tu'man alayhi al-fitna. أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كانوا أفضل هذه الأمة الرجال أمة كناتي صحابة الرسول عليه السلام كلهم عدول ورا عادلة ورا ربين الرا جالتي يجون كرا جرا ديمو كرا جرا دا طري جرا دا ديمو يجون منهج جراتو Maaliif jennaan wanni kan sahaabaa jedhatu rasuula irraa fudhatan jechuudha alayhi salaatu wassalaam. Gisee quraanni bu'u iddoon itti bu'e maaliif bu'e akkamitti bu'e eessatti bu'e maaliif bu'e kana warra bira jiru warra afaan rasuulaa irraa fudhate jechuudha alayhi salaatu wassalaam. Warra diinii kana dhaalanii addunyaa kana hundaan waliin gaanii jechuudha. Gaafa hajjatal wadaa'ii warri sahaabaan rasuulaa wajjin hajjaan hedduudha jedhama. Gara 120,000 ol fa'i jedhama. Laakinnahu warri Madiinatti du'anii nama yaraadha jechuudha. Kulliin jalaadha tafarraquu fil amsaar. Islaamummaa kana nuura bareedaa kana ifa bareedaa kana addunyaadhaan ga'anii addunyaa kana dukkana kufriitiif shirkiitiif wallaalummaa kana keessaa baasuuf biyya garaa garaatti bobba'anii namni Madiinatti du'e nama yaraadha jedhama jechuudha. Kanaafuu karaa sahabaa rasuulaa karaa sana deemuudha. Manhaja bareedaa san jechuudha. Rabbitu nuu dhaame rasuulatu nuu dhaamani alayhi salaatu wassalaam. Akkasumas wanni kanarratti ammallee zabana gisee fitnaan adda addaa kana danatu fitnaan adda addaa kun wagguu danatee jedhu kana wanni nama gargaaru istiqaamaa irratti diinii kana irratti gad ragga'uu irratti wanni nama gargaaru quraana rabbii qabatanii jala deemu gara quraanaatti achi deebi'uu jechuudha. Gara quraanaatti achi deebihanii quraana rabbiitti deebihanii jechuudha. Maaliif jennaan quraana rabbii kanatu nuura ifaadha dostoora islaamaati. Dostoora Islaamaati, Laa ya'tiihi al-baaxilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min hakiimin hamiid jedha Rabbiin. Wanni tokko baaxilli tokko durattis boodattis wanni isatti dhufu hin jiru jedha Rabbiin Quraanni kun jechuudha. Eegamaadha tikfamaadha. Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun. Quraana kana buufnee jirra numatu immoo eega jedha Rabbiin. Kanaaf Qur'aanni nuura, shifaa, wa hudan linnaas nuura bakka namni Qur'aanni Rabbii kun keessa namaallee hibsee bakkee namaallee hibsee hayaata namaa hunda kan ibsuudha jechuudha. Isaaf kanaaf gara Qur'aana Rabbiitti deebi'uudha. Wanni sabaata namaa kennu, wanni diinii kanarratti gadi nama raggaasisu Qur'aana Rabbiitti achi deebi'uudha. Qur'aana qara'uu, Qur'aana haffazuu, ma'anaa isaa tadabbura godhanii, xiinxalanii gorsa Qur'aana keessa jiru. Maaliif li'annahu nuur wa hudan alannaas. Yani nuura. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا يا رب ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء قرآن ربي كانتو إفا كيسنا ما هبسي على ما كان هبسا من ما هبسا حياتنا ما كل هبسا يتشونا نمني قرأ قرآن ربي تيودي بهجد قرآن تيودي بني جنة. Diinii kanarratti wanni nama raggaasu Qur'aana Rabbiitti deebi'uudha. Isatu nuura. Inna haadha al-Qur'aana yahdii lillatii hiya aqwam. Qur'aanni kun gara karaa bareedaa itti nama qajeelcha. Gara karaa gaariitti nama waama. Kanaaf namni Qur'aana Rabbii qabatee Qur'aana Rabbii xiinxalu fitnaa garaa garaa keessatti hin kufu jechuudha. Gaafa duraa maal jedhanii kaafirtoonni warri Qureeshiin Makkaa maal jedhan? Lawlaa unzila alayhi alqur'aanu jumlatan waahida. Qur'aanni jumlaanumatti bakkumatti juuziin soddomman kun maa gadi hin bu'inii jedhan. Bakkatti maaliif hin buune jennaan Rabbiin maal jedheen? Kadhaalika linuthabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Wani Rabbiin Qur'aana akkasitti waggaa 23 keessa akkasitti akkuma haajaatiin bu'aa utuma bu'uu akkasitti dhufeef linuthabbita bihi fu'aadaka. Akka qoma kan kee kana ittiin raggaasifnu, diinii kanarratti akka si sabachiifnu, irratti gadi si raggaasifnu jechuudha. Kanaafuu al-Qur'aan yuthabbita al-quluub. Qur'aanni nama sabachiisa. Namni Rabbii Qur'aana Rabbii qabatee jedhe, namni Qur'aana Rabbii gisee hunda qara'u, maanaa isaa xiinxalu, ittiin hojjetu abadan fitnaan tokko, musiibaan tokko, rakkoon tokko isa jijjiiruu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf Qur'aana Rabbiitu ifa. Ifa hunda tachirraa qabsiifatama jechuudha. Nuura hunda tachirraa fudhatama. Waa wanni Rabbiin Qur'aana keessatti waa hunda isaa Rabbiin bayyansee jira, dubbatee jira, akka jumlaatti illee ta'ullee jechuudha. Maa farraxnaa fil kitaabi min shay, waa tokko achi keessatti hin dhimne Rabbiin. Namni hayaata isaa manhaja isaa bakkee irraa maddisiifatuun Qur'aana Rabbiiti. Waan Qur'aanaa ilaalchisee waan dheeraadha wanni Qur'aanaa kuni. Waan akka laafaatti yeroo gabaabaa keessa haasofne waliin geenyu utuu hin ta'ini. Insha Allah walumaa galatti Qur'aanni Rabbii kun namni Qur'aana Rabbiitti deebi'ee jedhe Qur'aanni Rabbii isa sabachiisa. Akka inni walii gadi mucaannee isa godha. Akka inni diinii kanarratti gadi dhaabbatu isa godha. Qur'aana Rabbiitti haa deebinu. Insha Allah irraa asumarratti inni isinirraa dhaaba. Marsaa dhufuun immoo hamma walitti deemnutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Rabbii nuuf gargaarsifanne tola isaatiin galma keenya Hamiltantii fi bananne hamilee ummata keenya. Hamiltantii fi bananne hamilee ummata keenya. Dagaagsituu afaan keenya kunuunsa aadaa jireenya. Dhalootaaf taana fakkeenya fedha isaatiin galma geenya. Ifaadha fuuldurri keenya bu'aa badhaasa nageenya.